جالت اللي جالت سمان الربريدا سوا هورا ودوغالا سيك بريد نندل قوة ما تلقى بريد نندل kan jaala leechuun fala gootaati bal'oo gurraacha fokkataa kanarraa sin qabneeti atis barreeffama qabda ati qofaan ta'e atis sirmaa qabda isi maaliif beekta karraa irraa qabdi siin irraa qabaachuu narraa mul'atti akkas irraa mul'atti sikkatti akka kee kanan ga'u malee dhalaa wal beektanii akka kee kanan ga'u dhalaa wal beektanii ol gaafadhaa amma bakka tana laa ani naaf inni ilmaan adeeran walirra qaanfatu jira mire ati qaanfatu jira sidaattee mire eyo maadarni jecha firri koori baafatonni saalaa mire ansi duura dhufee baafadhee bis duba dhufeere tanaaf qaanfattee isa kanatti fiddee isiin kana haa jaalatti hambal dhufee nu fudhatteetti yaada qabda tanaaf isa kana jaaladhu ammoo manguddummaa fi bitaate haa haasatu waan dhufeef haa gaafatu dhaggeeffadhu baran amma anammoo ni isinju manguddummaan na yaamte dullatti dhammaas amma kaydiin dulluma kiyyaanitti boona fakkeenyaaf balloon kun balloo sirra xiqqaa bartikki shaayii balloon nan balloon qaamaan gabbate malee amma dhiyootano obboleessa kiyyaa kanneenii fi isaaf balloon hiriyaa amatti digdamtan dhiyootano godhate akka inni balloon xiqqisa ta'e beekatuun jaaladhu kun abbaa dubbiiti bara balloon kun meena ijaash nun xiqqeessine immoo qaanfatu maal abbaa dubbiiti saboota nu guddaan mistira ol keessaa qabdan isin duruu naasiraan biiftu na naarsini mistira qabdan gaa isa maaliif fiddee isa maal jechuun nuti aansii kana wallaahi si gaddi laa biiftu akka kana jaalattachuu kanatti fidde moo maal jechuu kana najaash moo ayyuu dhiiraa yoo yaatte dhiiraa miti as jaaladu haa najaash bilaashittuu sintu ambilaashittuu san barbaadu anuu sin barbaadu dhaabbadhu kan amma tilolli nu tammalaa najaash kan yoo lollu maaliif hin tollu nu dhufne waan ta'eef hin fedhu himaanii keessa magaalaa kana keessa hin hojjuu dhuga sirri amma dhaggeeffadhu jaalatti bala gootaati yoo yaatte sin beeyne maaliif sin jaalatu lolo osoo hin tahin osoo atillee hin lolin maaliif dirqama qabna jechuun wal jaalatu bulumaan jirti jaalata na beekana hundi qaala qaalaa miti kama argin jaalatu kanaafuu bineensarraa namni qabdi jaalatu waan ta'eef dhugaatii atammaa asuma bineensarraa isa qabdu ammoo balloo abbaa ilmaanii akkamitti qabdi katti qabdi kanaan na dhibee ban baraate akkatti qabduuf abbaa ilmaanii kan ilmaan hin qabne guutuume nalleen jaalatinii kan ilmaan hin qabne guutuudha san siidaa allaati san siidaa allaati dhiisi san irraa dhiisi qotaa fi maaliif hin haalan dalagu jira qotaan barbaada malee qotaa kana gartee kuma qotaadhaaf seentee raayimiin isaa wanta godhachuu deemte balloo amma ilmaan kiyyaa guddifadhaa amma dhalaa takkaas hin fedhu jaallatini yaada ilmaaniitu dhiise nama tokko hin fedhu nama tokko hin fedhu qabaatiyyaan jiraadhee ilmaan kiyya guddifadhaa ilmaan haa guddifatu wala wasaa siinjee wajji guddisuu dandeessaa ilmaan ni guddisa maali ilmaan yoo daleetee wajji guddista ni guddisee mana arabaa shaffaattee ilmoo namaa guddista maali ni guddisa maali ilmaan guddata daa'ima lafarra deemu maal jechuudha nagaa waan gargaara eegaluun maan dubaraadha maal dubare maal jechuudha gartee waan jettu dhiyeesse ilmaan fi dalmana keessattuu dalagaa na gargaaranii dhalaan faayidaan affaasaatti yaadu aanatti yaadu nama keenyatti bobbee galu dalagaa waan gargaaranii ilmaan nama lakke ilmaan namaatu dalagaa nama barbaadu isin ala shafaatee oo fidde maaliif shafaatee fidde maalirraa shafaatee fidde maaltu isin bakka na fidde shafaatee fidde maaliif fidde ni anta maaliif isin kun duraanuu dhisi osakkaa hin fidu deemte hin dhabanii bar dalagaddeetu namuu dalagatee jira ati immoo gabaabdumattuu balloon abbaa ilmaanii sin fadhu yoo akka dursiirii bartee nama godhattee nama heeru fuudhu hanga duraappu amma balloonis gabbee jiraami balloon amma nu bira hin jiru hanga balloon ammaan tana balloon dukkaana kute amma wayin bitadha maal jeetii dukkaana kuteemi hanga inni kute dukkaana maali kute ijoollee fudhanii subdistiin isa wadu isii keessaa waan isii keessaa ijoollee ijoollee adeemu ka ijoollee si sodaatee bargandoolaa haachuu deema ijoollee maali biiftuun ijoollee si fedha keessa moo jirtutti sihirii nama goota jee kaasi sodaataa isuma beeka waan si sodaatu fidise manuuti sihirii bannaan meemma laakkuu isi gaafadha isinaan hundi magaalaa sihirii kasi meemmate silattuu namni tokko beektaa nama tokko guyyaa tokko waan godhu arganii guyyaa san hunda sumaan arrabsanii mataa si tokko jechuudha akka feetatti leejii waan feetas jechuudha biiftuu amma inni nu bira jiruuti amma inni nu bira jiru mee balloo kana nuti suutatti si amansiifnaati si amansi gaafannee si amansiifna akkasi fuudhu si yaa kan namni amansiisin abbaan feetan amansiisan jennaan maan tanaan isuntu isuntu gabbaase nuhime alisiritti nama dura balloon ijoollee isaa fudhatee okute ijoo wal arguun hin jirtu eeyyatu argu wal bareettanii barsii kuchiisa rangaatu sin beeka bagaan kuchisa si kuchiisani baaka tokko chiftu nama beeka hore maaliif isa giddeebi eenyati mee ana baranuu biftudha tamam isa giddeebi taatu maalitu geema dhugaa isa beekaa kana shoodee kana giddeebi isa guddaa kana xiqquma kana jaalattuu si hoyyette kana fiddachuu hoyi amma ani isa wal nagarre isa
jaalladhu haadha dubbii kanumatti naan galcha jechuudha. Maaliif itti baay'ee isa kanuma fidee inni kun xiqqishaa kanuma irra jaallattii fi bal'oo kan boodna jalaa jaallattu harkaa kuchiiftettee dhufumaan kun jaalallichi dhuguma biyya kana dhaalee mana dubbii nama dadhabsiisa. Bal'oo waan inni fi jaalladhu fi jalaa baasee jechuudha. Isa fi jaalladhamas dafal. Akka nama jira. Fottoon bal'oo fi jaalladhaa naaf inni fira. Fira maasii kana kanaa jira. Firri ganda keessanii wal fuudhaa jiinka. Firri ganda keessanii wal fuudha. Hayyee egaa Firri ganda keessanii dubbii kana qabaadha. intalaa dheeraa faanii fuudhanii ganda keessatti. Naaf inni ilmaan adeeranii Intala dheeraa ni fuudhanii. Intala dheeraa ni fuudhanii ganda keessatti. bakka naa fuudhu akkas taanaan intala dheeraa fuudhan. Ini fuudhan tala dheeraa jujjuuraa fi keessaa qabdi. Ganduma keessanii gala wal Ganda fuudha. keessatti gala malee nuti intala dheeraa Hin fuudha. beeknu. Injirtu nuti keessatti jiru. Akkas taanaan gaabbileessa fi yaa bilee. Anamma durmiyyoon intala dheeraa isaati. Intala dheeraa isaati maaliif? Intala dheeraan fuudhan nuti ganda keenyatti. Nuti akkasuma laa. As biyyatatti illee alamni illee walumaa fuudhachuu qabu. Saara baatiin hin yaadu obbolee. Aadaa teenya ayyaanaa nuti Oromoo. Nuti Oromoo. Akkaan jedhanii akkaan jedhanii. Anna beeta wallahi na jaashtii qini irraa qaban. Laa akkaan jedhanii siin beekaa. Maal ol beekta si maalum ol beekta. Yaani ani Akkaan wallahi jedhanii. na guyyatti an nama kana. Kudhanii ol tumaatiin oola. Laa dhageessa. Ani miti wal sadii ol tumi anis kusanuma caalantuma. Watum san caalantuma oole. Asii hunda Anis kudhanii ol kanuma tumta. shanaatu mukas dhagee. Amma barraa dhagee. Namni jaalatti jirtu nama bira dhaabbatu hin argu. Namni jaalatti jirtu amma isin jaalama bal'oo Yeqoo jira. mabbatti yeqoo manaa hin jedhu. Mina gartuu ijaan gartuu. Ati dhaabbatu kan bira dhaabbatu. Filar. Akka sana dhugaa keessa amma haa gabbaa keessa lama. Maal? Isa fidaalee bakka keessanii. Barnee ijoollee isaa fuudhee Dhaabbatu kutee. jirti. Ijoollee isaa fuudhee kutee. Ijoollee eessa fuudhee geessan? Fuudhee kutee Si galtee. dhaabbatu jirti. Eessa geessu ijoollee? Fardi si dhaabbata. Waa'ee ati akka inni bal'oo reefu natti masanatti gartee bal'oo biyyaa baa akka biraan biyyaa baaftee biyyaa baasu deemtamu. Biyya tana baafachiisu deemtamu. Kanaat ani siis do'adhee ani siin fuudhu gartee isiin nama gartee siirii nama godhu nama Ibrahim akkas godhe isii tana hin fedhuu ani jeeti. Namni tokko barnoo. Ibrahim biyya gallaan na dhuftee siin jaa. Namni tokko godhe. Na dhuftee siin jaa. Duuba akkam goota. Maaliif namni tokko akkas godhani hundatu taala jechuuf bira keessi haa galtu. Ayyee. Isa akkas godhe kan akkas godhe. Isin namoonni deemtuuf muka kanuma biyya jiru mana jaaran jettee meroo. Hohaan dee hohaan kutee Haan hohaan. kutee kanuma jiru kanaanin qalbii hiyyeessaaf dura kaa'e. Duuba yooree qotaadhaan. Hin jirtu ree. Akkamitti hin jiru? Ati naa kan loota seen gaatu. Barni hin jirre waan Silaan kun atillee yoo jaalatte illee yoo jaaladde sumaan irra bareeda suba fuudhaa wadhu gaala siif hin Dur bareedinni dalagu bar. Maal dalagare? Bareedinni Bar dalagu. jaalala jechuun falagootaati. Balloo gurraacha fokkataa kanarraas hin qabne. Atis barreeffama qabda. Ati Bara qofaan ta'e. Atis sirmaa qabda. Isii maaliif beekta karraa? Irraa qabdi siin irraa qabaachuu Narraa horsii. mul'atti. Akkas irraa mul'atti si kattara. Akka kee kanan ga'u malee. Dhalaa wal Ati beektanii gaarii beektu. qaanfataa Bakka kana Akka kee kanan ga'u dhalaa malee. wal beektanii ol gaafadhaa amma bakka kana. Laa ani naaf inni ilmaan adeerran. Walirra qaanfatu jira mire. Ati qaanfatu jira. Anta banyaara. Qaanfatu sidaattee mire. Eeyyoo maadarni itti firri foonii baafatonni saalaa mire. Ansi duura dhufee baafadhee bis duba dhufeere. Tanaaf qaanfattee isa kanatti fiddee isiin kana haa jaalatti hambal dhufee nu fudhatteetti yaada qabda. Tanaaf isa kana jaaladhu ammoo manguddummaa kufi taate haa haasatu waan dhufeef. Haa na gaafatu haa jesu. Dhaggeeffadhu baran amma Inni anammoo ni manguddummaa isin fi si yaameen. manguddummaan na yaamte. Sanuu ati dullatti dhammaas. Amma hayi deemi. Dulloma kiyyanitti boona malee. Fakkeenyaaf balloon kun Geetin amma dullooma. balloo sirra xiqqaa. Bartikki shaayii balloon nan Balloon baraa. qaamaan gabbate malee amma dhiyootano. Obboleessa kiyyaa kanneenii fi isaaf balloon hiriyaa amata 20 dhiyootano godhate. Bara akka inni balloon xiqqisa ta'e beekatu hin jaaladde. An akka guddoo ta'e beekate maaliif? Angabar ajuu saadaan tatti jeetiin sibiti ammaa nu eegaan sibira gattaa'e xiqqoon tolu jirtu dhuguma hin beeku. Hoggatan ati si baaltoo uffatte taa'u jirtu Anni godhe. kittuu laalle kan. Baatoo uffattee taa'u jirtu. Ijoollee duloota dhugaatiin na fakkaate. Nama akra marqabi deemu na fakkaate. An hogganatti himte hogganatti himte hoggaan dhufee argu. Hoggaan dhufee argu. Irraa baasnaan laa. Laa bareedu maashaallah bareedee. Yaa akhi baaltan nama bareechitu baaltan nama uffatu maaliif? Reefuu fi amma natti adda. Akkamitti sitti adda inni Biraan adda adda. Biraan natti adda hin beeku. Bara nu hogganatti himtu Anuu akkata. bara amma najaashuun hin beekas fadhu jira amma. Asuma teessee baru waa kanaati hoggan. Tanaaf. Dhaadheessu jirta waan akka kam jechuun bishaan kana. Laa. Dhaadheessu jirtaani. Tanaafuu tanaafuu Jira beekaa akka biratti hojjetti. Natti dhaadheessu jenne barnisa. Isan jaaladhan jenne sanatti dhaadheessu hin gaateesse. Mana dhaadheessu dhaadheessa. Ijaarsi bari yoo dhagee yoo fakkeenyaaf waan yoo waan kanatti ammati waan kanatti Afiyaan hoggana dhaadheessu. isiin dhagattuma sabaloo. Taballo itti jira. Amata dheeraa amata dheeraa jala jirti isaa bal'oo amata dheeraa haasoo hojjetanii. Isan dhaadheessu jirta wanatti akka hin jaaladhu. Namni amata maraatu. Barana ijaba baasaa. Kana ijaba baasaa ijaba facaasaa itti Oromoo. Saniifuu ta'e tanan beeyneeti. Nageessi haa godhu. Eenyu mana godhu. Kanaaf isinillee galatoo badhaati deema bakka isa amma bakka inni jiru ni beektanii deema fidaa kottaa.
Atimma mana kana bayi isani finna isa mana deebimnaati. Mana deebna bakka tirtutti atu dhufu. Ati mana ni qabdami. Qabaa mana hojii takka dhufu barbaadu qaba. Yoo jaalala isaa qabaatte. Sirii godhadhu haa. Yoo jaalala isaa qabaatte haa mana keessatti dhufu. Hindu fulaa Ati deemu bayi mana kana deemu. Sirii kabartee godhe beekaa. maaliif hin godhe maaliif hin godhe maaliif hin godhe Si eeyyamee ni dhaabbatee ni gaafa nama takka gaafa. Inni si eeyyamee. maaliif akkana godhu feetan isin Inni si eeyyamee. Qoy inni si eeyyamee jira. yaani maaliif si feesa jechuu biyyaati Jaalatana si eeyyamee. Najjaashi deebisee maan sirraa. Dhagee inni si eeyyamee meena naa hime. isumaan hayyamu akka deemee jirta si qayyaana jaalatu deemu natti dhufte nu jidduu seentan Bara siraa bishaaniin jiif deegzeessan. Laa isin bar gabbaatee telefoon hoggana bilbiltee hono akka kana balloo mana ballooti gabbawuu iddee waan dhufteef gaafa walitti baafachuu deemu jidduu dhuftanii qarxifamtan gaa akka wanta nu jidduu seentan jechuu wayyi seebee isa gidduu moo isintu seene malee silaasee maatiin saalee qaanfatee qote ammaa malee waan biraati miti nurraa qaanfate sinirraa qaanfatee wanni giraanuma jirti gartee Dhuguma ba. Sinirraa qaanfatee Balloo qabnee bira finnee. Qabi bira fiddaa. Balloo qabnee. laa dirqama balloo waan tana dubbii tana Naafeetiin dhoofannee dhaggeeffata. waan tana maal dhaggeeffatan Isaa kaan mistira kaan. dhagee asitti higa yoo inni si badee dhagee si binima hayyee erga ergaa naa baatama erga yoo harka keerratti jiraatan taate silachuutu waan inni jiru dhaggeeffadha san booda Gisee inni sin jaaladhaa namni nu dhagee maal sin joote naaf hin ajjaashi. Sagalee isaa waraabneetuma booballoo ati kun akkana jeeni if dhagee. Ragaadha nutu fuudhi. laa innummaan kunu oromoon waatu jala jiraa jedhe innummaan kunu lakki duraanuu bira tajjee bira taa'u jira maaliif Arakaata godhe gisee reeffan dhufus akkasuma arakaata godhe ulee itti fudhatee gisee dura dhufus waan hin taane itti fudhatee kan irraa dhorkaa ture. isarra Isii tanarra. laa balloo kan amma Kai fide. laa dhis ammaan fidee dhufa deemti digaa iyyee gartu taate Najjaashaaf dee dhufu. hayyee habii taate waan biraa takka akkanaa sunna lammaan tan halaa kanaan tunu